بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya ka kheyriidha? الحمد لله، baga jiraattan isiniin jenna. Bakka jirtanitti Rabbiin سبحانه وتعالى tika ofii keessa isin haa kaa'atu jecha, sagantaan keenya ka guyyaa har'aa seenaa sahaabdotaatii, sanirraallee seenaa Sa'ad bin Abii Waqaasii keessa jira. Seenaa Sa'ad bin Abii Waqaasii keessa jirra. Seenaa Sa'ad irraallee kutaa lammaffaa geennee jirra. Faaruun ka Allahaati, itti dhihaadhaatti wal dhiheessaa jedha. Duuba kutaan lammaffaan akkana jedha: عند ذلك قلت لها: يا أماه، إني على شديد حب لك، لأشد حبا لله ورسوله، ووالله لو كان لك 1000 نفس فخرجت منك نفسا بعد نفس ما تركت ديني هذا لشيء. دوبا waan jedhan, darsii dabarreen keessatti walii haasoyne kahaatii Sa'aadii agartee amanuu isaa dhageennan akka isiin nyaata didde. Sa'aad duuba kadhataa dhaqee sa'a irraa sa'aatti itti deebi'e. Isiin haga diinii kana ati dhiiftutti abadan hin nyaadhu, akkana du'a jettee murattee jirti. Duuba Sa'aad isii didde kana waytima argee murannoo isaa agarsiise. Waan jedheen: يا أماه، yaa ayyootiyya، إني على شديد حب لك، لأشد حبا لله ورسوله. Yaa aayyoo jedheen duuba, ani hedduu si jaaladhaa jedheen. Duuba immoo Rabbii fi rasuula sirra jaaladhaa. ووالله لو كان لك 1000 نفس فخرجت منك نفسا بعد نفس ما تركت ديني هذا لشيء jedheen. Duuba Rabbi kakadhee, osoo lubbuu 1000 qabaatte sirraa baatee lubbuun tun takka takkaan osoo allaalee argu، ما تركت ديني هذا لشيء، diinii kiyya kana waan tokkoofillee hin dhiisu jedheen. Lubbuu takkaa miti, osoo lubbuu 1000 qabaattee takka sirraa baatee, ammallee takka sirraa baatee, ammallee takka sirraa baate, akkasi osoo ansi argu lubbuun tun cufti sirraa baate، ما تركت ديني هذا لشيء jedhe. An diinii kiyya kana waan tokkoofillee hin dhiisuu jedhe, abadan simaddu amale. فلما رأت الجد مني أذعنت للأمر وأكلت وشربت على كره منها، فأنزل الله فينا قوله عز وجل. Akkana jedhe Sa'ad: waytima jabeenna kiyya argite jedhe، أذعنت لأمري jedhe, ni butamtee jedhe. Jecha kiyyaaf murannoo kiyya ka irraa dhumaa argitee jennaan, kalaas gurbaan ka deebi'uu miti jettee ufirraa nyaattee dhuydee osoo hin jaalatin jedhe. Rabbiin سبحانه وتعالى nuun keessatti aayata kana buusee jedhe. Qur'aana kana, aayata qur'aanaa kana, suuraa Luqmaanii aayata 15ffaa irratti Rabbiin: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. ربي سبحانه وتعالى akkana jedhe: yoo sitti jajjabaatan ati Rabbitti sharrakuu keessatti waan beekomsi keessatti siif hin jirreen, waan beekomsi keessatti siif hin jirre kanaan keessatti yoo si jajjabaatan، فلا تطعهما، isaan lamaan qaaliin godhini jedhe. Haadha abbaan kee yoo si jajjabaatan, Rabbi sharrakisiin jedhanii, Rabbitti kafrisiin jedhanii، فلا تطعهما، qaalii isaan hin godhinii jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Qaalii haadha abbaa teessan hin godhinii. وصاحبهما في الدنيا معروفا، isaanitti saahibii haala gaariidhaan waliin jiraadhu jedheen. Addunyaa gubbatti, addunyaa gubbatti kaafirallee ta'an walumaan jiraatan. Haadha abbaa ofii tola ittuma oolan. Immootuu baaba kafri'ii, baaba Rabbi didi'ii, baaba haraam dalagi'ii، لا طاعة في معصية الله jedhan. Duuba qaalii godhuun hin jiru Rabbi diduu keessatti, Rabbi kallafuu keessatti, nabi kallafuu keessatti. Kalaas waan biraa keessatti tolattiin oolan, waan gara kufriitiin nama deeman keessatti hin qeebalan. Haati kaa kafrii jetteeni miire. Rabbiin سبحانه وتعالى ayata kana isaanin keessa buuse, nu keessa buuse jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. لقد كان يوم إسلام سعد، لقد كان يوم إسلام سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه من أكثر الأيام برا بالمسلمين وأجزلها خيرا على الإسلام. Akkana jedhan: guyyaan Sa'aad islaamahe, Rabbi isarraa haa jaalatu, guyyaa irra guddaa ta'e agartee gama tolaatii jechaadha ummata muslimtootatitti irra guddaa ka ta'e jechaadha, agartee gama keeyritti ummata agartee islaamaa irratti, diinii islaamatiif. Maaliif jennaan inni Shabaaba, warra filatamaadha, aanaa gaarii irraa dhalate, warra darajaa qabu. Sababaa islaamuu isaatiin dardarran hedduu islaamaa jechuu, warri dirra isaa jechuu. Kanaaf namni gariin islaamummaan nama garii isa callatti hin gabaabbattu. Yoo badellee akkasuma nama balleessa, yoo tolellee akkasuma nama tolcha duuba. وفي يوم بدر كان لسعد وأخيه أمير موقف مشهود. فقد كان أمير يومئذ فتى حدثا لم يجاوز الحلم إلا قليلا. فلما أخذ الرسول عليه الصلاة والسلام يعرض جند المسلمين قبل المعركة، توارى أمير أخو سعد خوفا من أن يراه الرسول صلى الله عليه وسلم فيرده لصغر سنه، لكن الرسول عليه الصلاة والسلام أبصره ورده، فجعل أمير يبكي حتى رق له قلب النبي صلى الله عليه وسلم وأجازه عند ذلك. أقبل عليه سعد فرحا وأقد عليه همالة سيفه. Duuba waan jedhan, duula Badrii kana duratti immootu qissaan tokko ka jiru jechaadha. Sa'aad agartee hijiraa lameenuu bahee jira biyya Habashaatitti. Biyya Habashaa sahaban hijiraa lama bahanii, inni warra hijiraa lachinuu biyya Habashaatti bahee, gaafa duraallee bahee, Habasharraa deebi'ee, eeganaallee itti deebi'e jecha. Eeganaa sadaffaa Madiinatti bahe. Ammallee warra qiblaa lameenitti salaatee jedhan. Qiblaa lameen jechuun warri gaafa duraa islaamahee gara agartee Beetal Maqdasii gara galanii salaatuu turan, garas gara galanii salaatuu turan ummanni muslimtootaa jechuudha. Awwalli dura qiblaa muslimtootaa Beetal Maqdas, eeganaa gara Ka'abaa, gara Makkaatti gara galuun eeganaa argame jechuudha. Kanaafuu Sa'aad warra qiblaa lameeniitii jedhan. Akkasuma ammallee warra hijiraa Habashatti taraa lachinuu bahe, sadaffaa Madiinatti bahe jechuudha. Rabbi sarraa haa jaalatu. Duba waan jedhan agartee, ففي يوم بدر, gaafa duula Badrii immootuu, Sa'aad, Rabbi sarraa haa jaalatu, obboleessa isaa xiqqashaa Umeyri ka jedhaniin qabatee bahe. Umeyri gaafa san xiqqashaa dhaaleef ballagu jiraaya. Ijoollee akkasii nabiin kenna deebisaa ture. Akka nabiin isan agarree jalaa maqe jedhan. Agartee Umeyri irraa fagaatee deeme. Garuu nabiin kenna akkasumattuu argee isa deebise. Ni booye duuba agartee, duularraa akkamiin na hambiftaa? Kanaaf inni booyee jennaan nabiin isaa laafee hayyameef. Akkasitti obboleessa isaa Sa'aadin waliin ka'anii gara duulaa waytii deeman, Sa'aad agartee seeyfii itti hidhe duuba. Seeyfiyyuu hidhatuu hin geenye laal gaafsan micaan xiqqasha. عقد لصغره jedhan. Xiqqeenna isaatiif jecha itti hidhe duuba. Akka seeyfii itti hidhan itti garsiisee itti hidhe duuba. وانطلق الأخوان يجاهدان في سبيل الله حق الجهاد. Ni deeman obboleewwan lamaan jechaadha, karaa Rabbii keessatti duuluu haala ta'aniin haqa duulinsaa. فلما انتهت المعركة عاد سعد إلى المدينة وحده. أما أمير فقد خلفه شهيدا على أرض بدر واحتسبه عند الله. Akkana jedhan. Waytima duulli agartee ka adda galee gara Madiinaadhaa dacha'an, Sa'aadin ilma abbaa Waqaasii kophaa isaa deebi'ee jedhan gara Madiinaadha. Obboleessa isaa immootuu achitti gatee, dirree agartee ka Badrii keessatti gatee, Rabbi irratti herregatee biraa deemee jedhan duuba. Kana jechuun obboleessi ni shahiidii achitti awwaalee biraa galee jechuudha. خلفه شهيدا على أرض بدر jedhan duuba. Dachii Badrii san keessatti achitti awwaalee biraa galee. Obboleessi ni shahiidee jechuudha ka xiqqashaa sun. Sa'aad immootu Rabbiin سبحانه وتعالى isaa laaffisee injifannoo goonfatee galee jechuudha. Akkasi duuba. Sa'aad du'aa'ii nabii kennaa qaba duuba. إن شاء الله تعالى darsii itti aanuun keessatti irraa dubbannaa waan duula Uhudii keessatti inni dalage.